gal feti avia bahia mi aba manenda la to yanka ba kana bo sefto onetia terotia presidentin oromia aninni idobu oromoda oromiada duran duset waye oromo oromon kesa jirai inni waye biye etiopia jittu kana miten involve ta etin ummata kana dawachudu oromo jolle oromo biye ala jiren o fianenni funi raji isa ingodamne akuma gitan namsadi namafurtu kesa jira kun dogogora guda washington ratu wonne inni gode tande bite samidu jiratu tati mali fiyo jenne jarmoni hundinu kota da biyetti gala da accittu jihasona ajereni kannen oromo da walgu oreni hundi fa galam boda kan amara dufe washington ditu wnasi biyetti ke satisumo yamate jirachu sa osobe kamu community okin hawas oromo gamtana wasa waldana wasa oromo raqodan fudanni jichu inni kun armandura sarginera sirbitoni yeroma saratti diatani kopin kopaye kesatti artiston noromo bebe kamoni orkamani turan khayro dertu gafata ture khayro dertu sadaddarra basa ture takka adibrisuma oromo charter khaysarra bae nagaddu oromia news network bakumajir pendati ashama isinjanna median oromia news network yero ammantana kallatidan sarara satellite ratti gutu oromia fi jiddugala baha afrika gutu khaisati ummata oromo bira gehajira nus hala imbayera ethiopia fi gutu oromia khaisati yero ammantana demadiru lalchize hayota garagara fi journalistota fi media le garagara khaisa hojetan qabanne isni bihan nejira hamma dumo qobbi khanyati tursin khaisan nuwlina tawu isni jachara ga khaisa mota khanya Afirra Oromia News Networking Sarara Skybirat Isinigode Khana Furatari Asitunu Margamu Khaisanif Maka Dawatota Khenyatin Ulfada Isinigecha Mega Dawatota Khenyawajin Walbaran Isinja Aye Galatumi Abu Gemada Suteda Ana Ahmad Sayo Nanjani Toronto Rai Akasuma Baye Galatumi Abu Siyo Anidleni Abraham German Nanjani Chicago Ra USA Na Kole anisi epsa kadida nanjedu Atlanta Georgia. Aye an Raji gudata anjela ma biya Canada kutabi Alberta magala Edmonton ra. Ya de chisma adumata heje charaf ganus da wotot kanya wodin walbara jinne mega hala qabataman biye khaysati de ma dilal te mari arant ne godu dem no khaysati ajendan qabade sebi hadde tujira ajendan enni ni si ho gantoni biye san amant ne bul chadiran docteur Abiy Ahmed mumme ministera Ethiopia da akasuma presidenti motumana no oromia walma magasa da balate ala khanati ziyara ga geisa da wanna gaggeisa jirani da wanna koni da wanna motumman america isan afere ya motumman wiyala isan afere salwojin mari gaggeisu daf isan afere miti jirato te biyala kunna mudaf da wanna gaggeisa ma jiru me ergan isan ogantoni biya gutun wal furatani asitti gaggeisa jirakoni ergan isamani oboradi me sala legal Ulfada ga undumafu gazete sada odesa durar gata tenaf kenite nati fakata galatomi gamada da wannan kun malif godame malif barbaci kan jodo sabahi male garagarati motuman warren kana kopesani sipsa garagara kenaniru irade biun wan barbaci sunati fakatu garu qabiye nda wannan kana malture ka jodo kesumayo da wannan sicita ucala dawannawan rawataman simanna nanno washington dc ti guyar rasimo kutabi ya los angeles if pakabrat ge famajru ral cerati yadaken chu barbadani jalqabuma tokko dawannani motumman biyasana bulchu nama biyasana danta biyasana damo wolin hasagochu ra mormin kam namoni hirina jru yoro kasan
duchuman degrani ducha mormunis gari miti e motuma biye bushu matasana barbade has of sisun rakoran kabu garu akamin ta efi malif ta ensuni te korako ke sakaba kaya dakiyati akode sakamnu ti haga mati enano dct simanna ko da merati tokofa durumanu simannan kun kanini kopae namota embassy ethiopia yokinimo bakabota embassy ethiopia ke sumayo ma america ke satti ambassador ta kasa ta klabran orjeda mo kun namota tplf ke satti rakole won gurgudda umaturani akai ppr deficit sirna jijira ma hinfenetti kan kala ani lala mani jechuda sanin kan oganama turef garenimo diaspora ke satti simanna kana kopae saturesimo warreni tokuma sabaf sablamota kan imbarbanne sirna kalesa debisani jaru ratti ada saturani da kan irra kopi kana goda turani kesumayu anakaya da kiyatti yadadun fakoti umman romo balinan biye sana kesatti bakatuma nakajira ta juru biyetti kesatti sumo yabate jirachu sa osobe kamu community okin hawas normo gamtana wasa waldana wasa romo raqodan fudanni jechu inni kun armandura sarginera sirbitoni yero masaratti diatani kopin kopaye kesatti artistoni romo bebe kamoni dorkamani turani bifumo walfakkatu da wori kopesesi wori simanna kana bumange gesature simmo ummato romo erratti tiye fannonin godamne inni kun dugumani imali sani motumman biyesana ummata biyesana biyalajrat wojina sani rakko wara fiduftta tafachu da kanjebu himulli sujechu inni gara brand ijon ratti yefade an kasu barbaadu tokko dawanna sani ke satti gare wangara gara wojina boti amanti wojin mariyataniru kannen ka wojinis jechul rakko ke sumayu mana amanti orthodoxi ke sejuru anqisu kan jedun namota biyetti ke safidani du fawali marigo daniru gari da nagabu softata fachun garu eddo ablesia sa mormitota biyetti ke sa danta qaba walin godaniratti ablen siyasa biyetti ke satti nagawa rafidu je amani yaadaman raqodan fudanne jechul fakenya fama gimbot sabano jimari godaniru aga andargacho sigefa biya uk raba ani du fani qoda fudatanitti jechula nam parti makara genyen benitu yutura yechula wori kun hundum tuwal tajisani san ordofnera tokitti ethiopia biye tokicha saba tokicha amanti tokicha kajedu male biye tokicha sabota garagara amanti garagara kajede ko hinargine jechul danta isam marige ke sansunis dablesi asakara bro kan hammate miti haqqi jirtu bakka kanatti adibul sumawromo fakenya fi qodarran furanne adibul sumawromo te sumni hayi duresa biya ertra ke sahata umale jarmia biya alat china ra kase biyota ibaul ke satti jarma qaba jechul dubbifamu male tu naga wara barbaachate eddo kanatti biyatti ke satti naga fidu fi gati qabu kan jedan akka jarmaatti nasobsi samne akka gamtaawa saatawas normo ra qodan fudanne inumayu jiraatonni dc ajjechan biyetti ke sattira watamatu juru sirnichi isafo yesse dura dandi demokratawo takke saake lamiwon sa subsi sotu qabu rakko sana ajjitti qarqaratti dise ufe simanna kana geggesun qabu jechu mormi geggesani ru adanno wangara gara fudatani baani rochu kana woluma gada sai kan mawalala sayro ilalu jechu da simannan gegge fame da wannan gegge fame kun kayon tigegge fame fi halit gegge fama juru danta na mota sabota biyetti sana kan waligal hammate miti hanu masirna sana deggirani fi garen sirna sana morma jedu simmo sirna biyetti ke satti rakko bu urata e aga amma juru kan debisani abu barbadan la wanti tokkichi qofa bakka sanatti ani akkal moromo tokkotti lalu kanneni oromonuntu abbafe datawo ilalcha opidio sato abbafe de sato dalotan oromo makateyu akuma burracha american bushu jennani barack obama burracha katibu shoga sisisana warrenaka baye achiba ani oromo tu fataturan rakobi yatti kesatti charra oromo ngodetti olba ani dufani dubachu sanetti wanti ani arge to ko kamulla tu kanin arge galatom fakata akagamakiya galatom ifa da goradi ay abu ibrahim gara khasrin dufa amma ga boradin hasu isa khadit mal khasani warai sakhna duga da wogga afforestation yesay ummata oromo ta khadiga sitti ganneke jijjiram kana khafide ummata oromo prati garu jijjiram nimma dufe khanati ummanni oromo da nimogayfame iniga isa dalle janar gaje rukhana ma siatleti washingtoneti kuno goru minnesota datti isa janar rukhana ummata abba warai sa
خد أباد الجرمة في دخانة مجيسون ما لبرباتي سمي أبو إبراهيم غاري واني أبو راجين ربطو أكما تايت فرده كيستو جيرمني بيا كيست لوفي جيرم اينيو في ده اينيو فلوفي اينيو تلوفي خانجنو بعد نبني لالو نولا جيرا جيرم خانا خاني غرتي يرود ارتولاف Roro motuma wayani fura chudi dudani finchela ditta gabruma khasani kairom biyal lola balla addan hinchenne khani garte khoba isani ti digasani garda galasani biyarra bakatun hiratil buramun jirenya sadabun yero dertu qabso dangang qamne ratti godani motuma wayane san hiddan sossosa bukisani sadarka isi fonqolche sadarti gugon Namoni Kaleisa Umoto Oromo, Jekatulanivi, Wayani Ojinda Batani, Eratibo Baturan, Toftino, Halayero, Jalabu Udan, Alid Isanity Deman Isawan in Bavnev, Ilal Chesani Haram Mata de Fatuf Tatavatani, Arantanamo, Jijiramahanakes at Koda Fulatani, Jijiramahanakagarte, Namota Kaleisa Uru and Kasi Bakatanangate Mulatani, Abba Jiramahanatani Mulatajan. Kana wanita kawan ni nama gadis itu kata Abu Rajun Dubatetti dawan atau kau garte rufin segarte menteri mumicah menteri TV kasuma tiga fatama nan orang yang nan kahana rufan ugula lu akatan icit itu semua tama mifi akatan wansan isan tikendaisan gavin kab Malif namni oromo wansanirati mugai kajrufi akka wansanira kodam fulatanim dirreti ifajira yechu khana fi malif umman oromo mugai khanju umman oromo gali khaleisa lafakhati sagantala khaleisa lafakhati kaba yechu khana fi umman oromo jijira makkanati fi midika sosa khan khaleisa barturbatama fi jatama khaleisa egale jijira garte iddam bukise biyasanirati motumma garte ummataf Walaupun mahfi kulkul mah umat umat biasa ni aman tu labu. Karena fi umat orang mewang karena katilale wang kabu. Jadi wang karena tiga teh halim mulate. Akatan isan itu dia mani fi. Akatan umat orang mewang seganta salah fakoh bualing bualing ginnev. Umat orang mewang karena rakoh dofura curaf. Tukar soal itu sate itu. Karena fi ga ugula lu halijuru kulkul umat ifatah. Wani garte wal somnu singkamnu. Dawana khanala tumman oromo akka kodan kam nefi akka mugatti kaba mefi akka garte wani chichala kisa gutumatti teiso sanarati fi hali garte argama jiru chuftinu completely hala ummata oromo tin kawani furanne taun direta ajichu khana wan walsobnu zikamnu wan garre ummata oromo wan garte hawasatti garte devine wan intane garte timnu zikamnu omajirtu sirri lafa khawan barbaaj sawantef Ole galat kami berani, namun dagi kalau malam agak dani, dagi kalau malam ini kesan-keseti, ya dah kesan ke kelab sini, ibu satu nafas, ya leh tanah sisa, doktor kadida, agak kesan itu. Also, ahli biyatu intes gabarin, ala bahani diaspora pun namun malu berbaca si, tapi bel-bel turatu, namun tuh hunda, war biyajala tuh fi, war biyajala nerahu, khadir, hukum tuh nuhoni, hukum tuh dah, jijiraman tuhan. Biar tersegabai su, aje cadabu, hidup anak meradabu, dosa semua biasa kita takar abad tersegabin, negenya akan jerat. Guru nak izan raikam. Osoh kanamun balik, baka hubganton on anon biati, diri keset, via rasa sandawanya, jemaah jiraneti, biar tersegabai su nafe, ala dufani diaspora, baka tumban, ala jiranya sana negen kerja macam tu, konam alif berbaca, saya doktor kadira. Kalau kalau tu, mi aduran dusen, dawanan mutuman. Gargaramun rajiru da wan sirri da garu yero safi akatti da wanna go dan suni rakkon kanjiru da wanna go chusani akuma rikanje da rakkon injiru garu gochu turu yu rature garu yero ni san amma go dani fakatti rago dan sun sirri natin fakkato na mali foje ni akuma sinje tani yero amma kana na ummani du'a jira rakko jira biye ke satti nagani injiru isa du'a so ton tain akatti ko pae sun Warama ambasador itu mana operajin jadi kasa taklai maram mau ini jadi taklai maram jadi sunyero unda enggak dah wara wayane wara abu te ada matok kotana jadi ni sojo angkan wara abaraturi wara teroris tidak illegal tidak jadi kesa namtok sedua meti sanjalat wara kopan hundiyu wara ummat motumadura wajin gargaraturan wara kesa oji kabanita.
isa duwa sutun tain an retti de bietimo warrumti jalamo isan jalatto rambasadri o embassy jalatti kobesen warruma meniliki fars warra biyeto ko alaba to ko jede dubbatu warra oromo maka oromo ti noga oromondu oga qeron oromo kuma tamandu gafto ko ibitorba irrecharetto gadu ahati dute mucarata yoga jede musun warri iddo to ko asjiru oromon umera irira bana warri jenne ar oromon irretti due ango kana ango motuma kana arra fudachuda ofisani gara duritti debisuda sochi turrejira ani malib doawata netuntain akkamitti koppaye enyutu koppaye ummata kamtu retti hirmate kanjedusuni itti gafatun maqabu ture momich ministera fi presidentin oromia obolaman enyu koppese ummata kesetchu momich ministera ajen ethiopia idobu ajen mumuyo enne itti gafataman immo oy presidentin oromia aninni idobu oromoda oromiada durandu set waye oromo oromon kesa jirai inni waye biye ethiopia jittu kana miten involve ta etin ummata kana dawachulu oromo jolle oromo biye ala jiren o fianenni fune raji isa ingodamne akuma gitan namsadi nam afurtu kesa jira kun dogoggora guddada warri kani mo kadubatanitti afira lenun ergamne warri mo voluntary tani dakanille nude bisani giddi an sena jira kanje utujira kun dogoggora guddada ummanni oromo itti qabsaye irratti duwe irratti rakkate qabeenya sarra ka etin amma qabsoni rojete sun namni irra fudacha jira kun sirrawu turajira kun sirrawu banan irrede bine jenna biyisun naga gara fundura hin argattu bele gafini namasi maga buama sanyo gara khesene dufa jijjerama turuf innu koni nus halu ndendenyu jijjerama hundi geelman oromo ratin dufe ajjecha namo hinda banne ba oromiyat ki ba oromiyat di ha oromiyat wollo khaysati ajjecha hinda banne ilman oromo ra inni nuti morma fe tsone arras hinda banne togas ga jijjerama turuf me gafin ansiri esto kohana yo jarabere tuasiya fer isa soradu walini de kala mekan ke erme galatomi gamada usoni think gafi de statin senin drotti dawonna takafu du finsi dr abi imal tunisa takafu sagantani san gudda malakate namne hati kusrutu batenzo namtichi kasa kabada janin ilma dajjazmaj kabada tasamaj chada kan gafa mengistu da ministera hujjatota tifi hawasumara ture bodan basadara biyesuis kanture kan mengistu da wolin alabahan biyesani debi saadera fudate abiyi wajjaha sawe inna achradu fuisat raddi hate dubate ture dufatin dr abiyi erraguddatti sagantanisa Churchi orthodoxy da kawollole walittararse fude biyegalu kana keisatti hawasa oromotis kana awadifama hawasa ethiopia da kambiyala hasaisisutu wala mabakata kagode jechada amaguya sala sada warra churchi orthodoxy biyala qabate galufden amma Washington ratu wanne inni gode tande bitee samidu jiraatu taati mali fiyo jenne Germany hundinu kootada biyetti galada achittu wajjihasoona ajereni kanne noromoda walgu oreni hundi fa galam boda kan amara dufe Washington ratu wanne asisuf mali tok lamma fa gimbo sabati wajjin hasabe jira asawura rakinna namni qabunjiru magala asmara kelsetti saddebilu summa oromoti walar ganijira garu gimbo sabat haldure la fakaye jira julai bultishani hasawa dalas case natti durotan gimbo sabati eni branu nagada goderatti wahum da fudanne je eti garu biyasan ke sat galle akhil jarme siyasat hojachuda
Haldurele lavakaye netanguta muk abdujirti ijet. Kanakesa sadarka duratik aftin gudon salavakayan bulchin sinan noda kanjam kun. Bifa etigarte biyawan di gufjecha bulchin sinan nokana biti karanite dabatu haso mukaba. Karabirastio demin adibirisuma oromo jelkaba durar. Kandi hesse haldure tokkumale. Bakuma manguddo ni guddu jirtutti wali marihanne araramne hagallu yadajudis kanarate gatani yeroni fi magala asmara ke setti bak isaya safarku jirutti abu daud ibsati fi abij walarkan adibrisu mawrumo achimattu hasawda kopito fule isaya suratti amma hasawden denya jadani Dr. Abiyifan, lakki galle marihanneti, warra bakkanubu, jila koppefanne isini debina janin. Akkasi naddadema. Inna finfinne galle Dr. Abiy, jila san koppefeseti miti kanisan kunna mudafa serke. Branu ujulatin, warana lapsa jeccha. Efe isa warana lapsa mboda, adibirisumarumo ammalle kan nagaya boreisu. Tahu akain tain agar si sudah. Tarkan fi efra itu sumale halal lada infudanu. Ukasa abne jurra gama Kenya. Anje laps. Laps akan ra debi nisani malta. Torbal lama kaisa tit abam sif naje. Tidi ratani diklar guran jecha. Ama umaniga. Matorumu ulan. Umani biyati san kaisa jiran ka naga barbaadu martinu enyu tu naga bore sajra ademsi motumman kun irtar kan facha jiru tarkan sib tar difama ademsi sajo kan gumatti ummato romoti wa bu abu sumu kamidu tahu asma rahulalun danda amma gafitani tun kunas debe by the way afani turan jarma romotis akuma jarmoote birat talayadan afeeranit yamani achkeessa tura ogani fi gafid heesan group group idatti bakkasadit namt gur jarmay torba torbatti adda qoqone de heesna janeti ogani fi gafine galamte kan jarmoote romo keesiru akuma jurutti dawani jalabasani haguma ethiopia ti fi kanen birade heesa amari akka jurutti bihat jarmeni maka ethiopia ti fi amaran juru marti Afar dihate, Southern India dihate, Gambian land dihate, Kanafe, Tigray land dihate, Oromo kulla. Amma, why ajje chabi ye kaisa de majur tu kana like se kana gafat di fama tu koyro de resetin furadde. Ganga babsa gafat duro doctor abi angor dufu dubadento. Namni hala kasi biye kasi san kaisa ti. Yugani fi angora dufu. Wani nikin de fachu kabu tarkan fi sa kandura malto kabdi kanjawurati. Arragaru wani argajirru. Saganta biya santas gabbeisani. Rakko ummata hikani. Ke safu rakko ummata oromoda kan achini sange. Kan lafen dini santangale, dini santangale, lubbun dile santabam tef. Kan nama miliona olutibuke san. Hiku also hintahin ijarum sa Ethiopia hariat figa jira wani kun debi isani duf jirata mali fi biya takka keisatti rakko oromoti ni kafi Ethiopia hariat takka min liksanin debi se jaran wali ndemu fin jiratu galato me basayo ifara oboradi amma dabare keisani amma basayo hasu sanin hasati wanci ma to ko hasan inni Unikan kasamali jarmiannya siasa orang moti. Pemberbagai halu dan ini tuan, lugu makan istan itu halu undang dengannya. Ammo jarmiannya siasa birah lebih on. Rakoh isah asyik tu fani kaman kunnamani era berajaran. Kuni garagaruma ini agar sisu, mih garagaruma kan akibat ti lalatan beraji.
gariga an isakanati nan fawanti guddan to ko dawatoni nu ilala jiran biye ke sawan jiran if ganama kana warbitani to sabah himalaya wa sumara e oromoni itibau dideti kanini carra sabota braf kenne jedani to diaspora kana oromo bi yala jira to komata to rani wori biye ke sa e dokanati mani biye ke sawan nu bachu kabu ka kopeses ka kopi sanara ka koda fudatan tasi sajrus kanu masirnicha degera male oromon mogae jira kanavrako jirato to oromo bakato to oromo diaspora bi yala jira tani bi takasitti kuba qabada ethiopia la lisuf warren ethiopia kale sajaru barbada nakarako da fudatanif male rakko oromo warabi yebulchu ujin hase oromon dubate hi ka gochu fi of qosate akantane jalamurani akahubatanin barbada Jarmali si asarati obosa yonis kasaniro amma mai ni kahati gabada te fi kahati jaladu te lamanu hati branjirtu walkitem bo'an rakonjirtu mali motumman biyesana yero wamicha yesu humnota waligalaf yesse yo humnota kokode yesse rakona katika wambe kufi balbalasa hundumaf jede bane ademsa siyasa kesayo amarifayo ndubadena tolajechi kuni hikawan ni kabo ihadegawi rai waragal mangane chuda mullata addawi waragal mangane sana dursa kenafe chuda kun hoji siyasat wari umri narajirtan nandubbi semalen kakamne niubatu abu germany fasi dr shoka kabeni tayo posayon dubbin akabara 1974 afriti de biajira yero baqat baraton romo sirna fiudala kufisani mo gidduti baratoto romo sobu afjecha aina silase ne roango rabwan leftisini de bera maret lechi sanyaw malet le chekunez bimal jeda u akuma amma jeda mukana jijira masini finne ra hidama hi ne ra jeda mukana soba tafariban tifa durabusani ufanitu yero jijiranni kun tawdidu umata tasgabesani maltu dalate jechura kumni hidate ufedergin ango sana fudate chunku famtonisi abjuniti dubatame wanargatina fanechu kanaf abilen siyasa oromo oso amma rakobi yetermandro dubatera dr kadidao jingafan chousani ratide yade wamicho godachu nitigamanna partilen siyasa kamu akabi yattisatu aka nanoleti jiran oso wamicho godame motumawo jimariachu rakoran qabu garu marin suno tuge ke famindura haldure wonto qabanin tani oso duguma naga wara barbaatse able mormitota biye galan kunisimo dura jal qaba malti to qaba idamen wanti motuma sana mormun godamnechu amma isanin biye gal chani ummato wajjin le mari akkan godanne godame da able mormitota oromo north korea of south korea godani bakasadi afrit chachapsani ufani mo able ethiopia kale sa ijaruf jedani sabakka sabatti silaka saniru obosayon wangudara mumichi ministeral le asasani ke satti dubatani roromon ka kalbe fachu barbad community la manun barbachi su jedani ethiopia community to kamnachu da chofti kenya biyalatiyu o championani kubba mila la mamaf gege famailan warri momma siyada kana qaban yo amma gibbo sabane tanitte duratan sani caasan na nole adabatu edan oromia somalia mara na nole ka jeda nechul legislative ma o saboni bira qaban wa oromo qofamiti gambella biyati ke satti mirga qaba umanni ki ba biyasan ke satti mirga qaba inni kun abamsisuf de murratti wanta rai yoki muldata ihade galmanga worri wande gerani fi isani fdursa kenani ka oromo qopesani jicche biran qabochu da gamade wole galaton obo ibrahim dirmane amma ga jallan asitti kaptile jejjebdu lalesitu amma umanni oromo eratti tiyefanna kanu qabu ka khasani yalla sayoni fi obo rajini si amma ga kaptes kesa ke etu jira kula sagal probat mi afu ka oromo hundini yadeta oromo kotebulan oromona mutu biyetti khezetti kapso finchilat gaggeise kapso finchilazuni jijjirama turf garu jijjirama zetti oromon fayedamne samurasa oromon fayedame achiboda oromo harka ango basulatu dufe ammas hal akasi demajira me ibrahim khana kamiti intalta akasi ndene oromo malguru kap
bareeda guutumatti yaanni mana keessatti takkaa'u gartee jaallawwan lafa kaan yaada qulqulluu dhugaati. Keessattuu bara 1970 keessa yeroo sossooyni gartee bartoota Itoophiyaa jedhamu uumame sossoowaa san kan gaggeessaa ture irra guddaa uummata Oromooti. Guutumatti yoo ilaalle hayyoota yeroo san keessatti waan san gaggeessaa turan kakkaayilee fiddaan yaadatama. Namootan gartee guutumatti ilaalcha gaarii biyya san keessatti qabsoo gartee cimtuu bifa gartee uummata Oromoo hiree argachiif turetti sossoowaniitu ture. Yeroo san keessatti akkuma obbo Raajoo Silaawoo waa dubbisanii turanii arganii qabsoon sun deebitee miliittee harka biraa keessa seenuu hin barbaadu. Kanaafi amma immoo haalli amma jiru kuni maali? Yoo kan dhugaa dubbanne taate jechoota tokko kan raajoon itti fayyadame irra deebi'ee ibsuu barbaada. Koominiitiin lama nu barbaachiftu jedha gurruma baasee jira jechuun kun kiliira. Maaliif koominiitii lama nu barbaachifne jiru? Peesifiikii jammaas koominiitii Itoophiyaa qofa nu barbaachisaa jiru. Kanammoo akka jirutti koominiitii Oromoo kan biyya alaa kana ijaarame hunda akkuma jirutti daamireet godha jechuudha. Isa lammeessaa kubbaan lamaa hin jirtuu jedha. Keessattuu kubbaan Oromoodhaa hoggaa 20 ol lakkaa'amtii North America keessatti eega ijaaramte quba qabaa. Kana warra gartee Habashaatti eega ijaarame hoggaa 2-3 sun dhabamuu qabaadha. Kun kiliirri kaampeenii godha jechuudha waan dhugaa oolu. Obbo Ibrahim Dhiifama, qophumaa jennasanatti nu deebi maaliif 1974 qabsoo Oromoon gaggeessee jijjiirama inni fide lafa saamamee ammas jijjiirama amma qeyroon waraana bilisummaa Oromoo uummanni Oromoo akka walii galaatti jijjiirama inni fide kana jijjiirama cimaa irraa amma dhufe. Uummaa Haayile Sillaasee garagalchuudhaaf godhamte barattoota irra guddaan waan san sossoosan barattoota Oromooti. Qabsoon suni gartee humna biraatiin jijjiiramtee bakka buutee humna waraanaatiin qabamtee uummanni Oromoo yeroo san keessatti gartee nasiiba yeroo saniif argatees dhabe jechuudha. Amma immoo keessattuu qabsoon diddaa gabrummaa kan qeyroodhaan eegalame dhugaa 2-3 kana dura bifa gaariidhaan uummata Oromoo keessatti haala jiru calaqqisuudhaan mootummaa wayyaanee kana sossooftee buqqaa surratti yeroo geesse immoo akkuma reefu tuqatti warrootan kalee wayyaaneef ergamaa turan ammoo haala sossoo uummataa arganii kun nu baasa moo nu baasu jechuudha ammoo karaa uummataatti gartee akka jijjiirama bira fakkaasanii amma fuudhanii jijjiirama san karaa biraattiin xiyyeeffataa jiran jechuudha. Kanaafi keessatti yoo jijjiiramni kun jijjiirama dhugaa ta'e kan saba cufa hammatu ta'e har'a uummanni Oromoo biyya san keessatti ajjeefamaa jira, hidhamaa jira, faca'aa jira. Rakkoolee biyya san keessa jirtu nama miiliyoona 1 olitti faca'ee ijoollee 200,250 olitti haadhaa fi abbaa ta'aa ta'ee ta'aa jira. Har'a yeroo muummichi ministeeraa Gambeellaa fi bifa adda addaa keessa taa'ee uummata warra bira taa'ee bo'aa turu keessatti itti gufatee hin beeku jechuudha. Rakkina uummata Oromoo karaa bahaa kanarraa ilaa booramaatti deemu, rakkina uummanni Oromoo ilaa ammaa keessa jiru guyyaa tokko jechootaan itti gufatee hin beeku jechuudha. Kun jechuun guutumatti jijjiiramni kun ilaalchi inni qabuu fi akkaataa inni itti deemu fuula biraa jijjiiratee waan jiruuf jecha uummanni Oromoo cimsee waan kan hubatu sirrii jira jechuudha. Kanaaf jijjiiramni kun karam deemaa eenyuuf dhufe? Kun ammoo kiliirli wanti nu agarsiisaa maali? Rakkoon uummata Oromoo yeroo ammaa kana keessatti biyya keessatti ajjeechaa fi baqatuu fi uummata Oromoo rakkoon jirtu akkuma jirtutti itti fufaa keessattuu naannoo Somaalee kana rakkoo daangaa irra deemtu bifa cimaadhaan itti fufuurraa kan ka'e har'aan tana namicha naannoo sanarraa rakkoo kana oobu wajjin mana masaraa keessatti gaafa mootummaa Eertiraatii wajjin siyaasii wajjin jiran wal affeeranii waliin taa'anii haasa'u jechuudha. Garuu dhiigaa kan naqamaa jira. Waan kanarratti gartee ilaalchi tokko kan nama hin jiru. Kanaafuu jijjiiramni jiru kun jijjiirama gaafii keessa seenaa waan ta'eef jecha uummanni Oromoo jijjiira kana babal'isee ilaalee jijjiirama kana akka jijjiirama isaatti irratti hojjechuu qaba kan jiru qaba jechuudha. Akka gaaxiinxalaa siyaasaa tokkotti, akka ammallee nama miidiyaa tokkotti, Oromoon akka Oromootti ifii wal jidduutti araara buusee tasgabbii biyya sanii uumuu keessatti maaliif maal godhuu qaba? Akka amma ilaalaa agarrutti, innis argaa jirutti fakkii adda bilisummaa Oromoodhaa moggeeffamee jira. Jijjiirama amma dhufe kana akka qoodarraan fudhan. Inumaatu lola ifaan ifatti Meega adda bilisummaa Oromootis maal godhuu qaba? Uummanni Oromootis maal godhuu qaba? Araarri Oromoo fi Oromoo jidduutti bu'uudhaafoo maaliif maaltu taasifamuu qaba? Dr. Kadiidha.
Tole galatu mi duran dulse waya Ethiopia la lelisu kana ugarattu ndaitin gargaru mirgasani tigeru gargara mitin ija chufatteni mitigargaru kanisirali malin argadde maltu wada nagalame maltu nattimame kanan durantani oromo no jargatera oromo ajefamun hafejira ma amma yero amma kanedo unde tallelifam irrede debi ame yero kenina fijeda mamiti amma ko duratti yarajin ipsetti oga Melanie Holy case at why artistota diessensuni wan qoppe senama birati jedamet oromo artistosa oromo kessa hambisani irredebi ame amaz dc tirats nama bira qoppe sejedanitin ijollen oromo kessa andubatanillen jiru nam tokora kanafi oromon amaz kessa hafajira Minnesota me bidubachu danda kanafu oromoni amma yona kan argatame jiru garafundura tiyu oromon garafundura kanan dura huba mechara garahuba musti demu jirata a angargartan gargara ragaru qabso kesan abun isinurrenjiru nuti Ethiopia winati daf jenne oromon ma kenya abun nurrenjiru akuma duratti ifsame community mamnu barbachi sajira community in oromo inne biye unde kesajiru enyumma kenya aniti eny oromon mada kuni community oromo dabun Ethiopia shijetu sun hambisumit kuni of jalachun orma jibumi tikanjiramu of jalachu sirajira orma jalachu dab yama for example air accident emergency ogasi barsisani yero unde fly gago tanille of he kesen of oxygen of ragodati mucha kesen ile kante isa godde gargara sinje of gargart male nama bira gargaru ndendes kanafu ummani oromo qabso kanandure calqabisunu ittifufu tirije akka jarmiyat mo jarmiyan oromo kesettu addibilisma oromo akuma kanandura godesuni nagenyan biyesun kesetti gale nagadan biyo siyasa kesetti hirmate biyesunit nagafiduudaf anu amma calqabe kanittifufu tirijira geru nagenya aba jede warana qabusun bitinne setin biyetti galu wan rejimnetti fakkatu garu nisma nagenya macalqabe kanetti fufu turejira umman oromon nibiye kesejiru olola amma jiru kanamiti an oda akajiru miti akode fama jiru kanamiti and addibilisuma oromo yero hunda every day motuma Ethiopia nagad amna wajin dubanna kotanutti dubadda jede tinga fachaje kara addibilisuma oromo rakkon dufe hinjiru motumman biya bulchu sunitu yero amma kana isanitu dubachun barbane yero ra yero tiero dabarsa wanjirani fi ummani oromo ingowomina kanaratti dabaletimo oromon humna qabachu turjira abile enyu yuata opidio satawu abile ambira satawu oromon humna qabatu male warana qabatu male polisi jabar qabatu male goru oromumma kanjettu kun hafti akuma amma afanin dubbatan sun dugarra olte Ethiopia wi anjettu sun duwaddu fajir gafasimmo amma nanno ambisajir raje borumo afanan bisawti dufu anina binne da kuni stepi jala jala dufa kanafu ummani oromo sayed abilen oromo tokkota anitin ummata oromo daf ojjechu turrejira abilen wardiye kisa galani mirgasani tigaluni garu ega galle mal ojjecha jirra amma yona mal ojjenne jedani ufaga faten oromo mal argacha jirra jedani ufaga faten biyerra nanurre demani ummata kesa demani dubbachu bichamiti ummani oromo akandune ummani oromo akahine damni nanon oromia jedamti kun akanamni gochuda mal gocha jirra jedani tin walga fachu tu rajiran jedani kan manje hal demati ruga dugati gadisi salamba adibismo oromo mogefa bejira mogefon wulo kote lolatu eratti lebse mejira adibismo oromo is ga akada batti da basiya sadati ummataf morma jira if ittisutu israis egama wet if ittisutu ma oromo fi oromo tu wulti bu ajetu tu batmaje mali dui tigretu no gabrom sejetani qabso tani mirga khaysani amaratu no gabrom sejetani qabsawatu tani mirga khaysani garu aramo wete oromon ango qabatetti oromo fi oromo wajin wulibwa umun garimiti ala hisbi jahis namni khana yitarajira inni lamada wori tigray nu midama jira ajefama jira hama fotoke satti demwar bana jijiramnu dufehu jijiram isaniti rakwaqdu isan fotoku tisan geis me lame kan sila dabwa masayo galatomi hasute wa sadin
lamanga fatte resa attaccati da un fera vale durata di insomma oromoti ni tenagafata sene adanta no mani oromoda tambiye ke suju wanni hubachu ka adibi insomma oromo kabam si suda dulli hum gore ni nje dargino gakuro torba raddul tedda dabde wayane no gadi debi torba raddul tedda dabde ilman oromoda kan sirna samotumma sangar garam biyalat dula hammana hinjadam erat ofaniti dadda adibi insomma oromoda arranta nage borisate kandihat otufede arranta na warana jia afranu rahuka tanguya tokotiyo fede lolabane arranta ne biyeti senke se jia furra lola kasu danda infenesa nage arara dura hakaninu fijeti taajir kankaradiha etti dulame for some reason wante humbenu ilmanu oromotu lola direbe itti kuma dibato ko gafatana kade ginyetti warana dihatti bobba sura karimale fi warana karatti grajiru sani gab dabar suwan didani fitta kuma didamatti aba warana kuma didamatu iharatti bobbe ega namni afman yetti kanubachu kabu adibil suma oromoda jalannus jibinus kanfedus kanfenes haga rakobi yesani tan adibil suma oromoda in hammanne hikamu fille hinjiras tanaka gari jala harigu kab warrin fenes war hinjalannes alaganis tolchani be kasa kabara jeejir tani warati gratso so hindabare tarefun tanasa rajin tukajer barakura sagalta turbata mi af ethiopia tukdam tur kales aras makatu tahdiso te mele ethiopia tikden ethiopia tikden in gafasane galte wonni jalar kenne galarra oromotane makanu kenne lafti lafumatenya tanurra furatamte ethiqotachu dendeisan hagasi gemmeneti dichifne bodenisi malakatati agar barakura sagal turbata mota gamaduma keisatti jarme dabatetto የኢትዮጵያ ብሔረሰቦች ጥናት ኢንስቲትዩት ከንጀደኒ ዋይስ ሰባፊ ሰብለሞታ ከንቆረቱ ከነከይሰት ወንኒ ሳን ቆረቻቱረ ዋይሴና ኦሮሞዳ አካታ ዳዋ ተከይሰት ኦሮሞንቱን ኢትዮጵያውመት መከምቴ አዳፊ አፋን ሲደብዱ ዲክሽነሪ አፋን ኦሮሞ ቆጠይሰኒ ጋፈሰን ከንካያ አፋን ኦሮሞዳ ዩጋሸን ተመራ አገቱርባተ ሚሸኒ ከይሰት ሊጠበመ ቢይሰን ከይሰ jadani akka museum afi senaftau dictionary ko pesetani olkayetan tura warren habashada kanarantana ala kana oromo kisin maqatire su warri oromo mibal yellam wadu oromo jani hinju yokun garinsani warra achi keisatura warra institute dargi san keisatura keisat dokulaysa adantana namni oromo da ilmi oromo da hogga biyesambulch akaji qabu namni barbadu hinju anis ilmi oromo tokko akka milkaun fede male akka hongoun fede karuma fedetti ammo yoni fi milkin sani dabama kenya kan tatu tati erre wolgafachu mirge kenya ta mali fiyo jenne yero kannabde yero takkatakke yero kannu yero siyalada barsichi yero kannu yero siyalada barsit atanta yoni fi hala ammajru kana keisatti oromumman tenya fi ethiopiumman karam akamit wildir sudan de si wanje urat hasaw winden deñ buru yebine jekamu jiran tawara tigray afan farin yitbeta blaf jani bakisan de kanin jiru wani san rantan iyenif diga ilman oromoti tigenen dra kan ugatar ba diddem itur bagannek nama meka bullajalatika jeseni arale reft narkamin beka kandabam sisan qabeñe biya samis hatu osonte ni sama andanta namunde de majuru san hunde ittigafa tamarra basaneti
tok ararama ifama santu de maja tana yo calisani ta andubin ta tefi akan fakkan kagarte tindamittin kanefi gabbani tarak tarak janani bale hatta fadin kam ya garsi suma fi male sobastani bale ifa oboraji beta wanne ma amsayon kasan hasawa ciba askaisati hasani tunani addibil suma oromo araraf kobitahu eredebe hogani satis aliadanis ibseture jilele ume jile motuma hanawalin arara ebet woli galte umu aka umedu kanele ibsejira garu motuman achi debe addibil suma oromo walin araramu aka himbarban khana hujidan sisajira khanarati kamis dafa oromo raiste malef sene akat wolti dehni to ko umum male biti gubati je kom si de majiru bi te nyenate ummani je kom si gubati de majiru hun ummani je fa majiru hun umma de nyenate yefu yo male fi mal ak oromot ak hayot oromot ho jetame wolti dehni ho dufa tan yaddi mo gadi gari pa yada ko jel qaba ke setti addibli suma oromo ko darraf dachu dabu nagawara bi yattin fidu ka jiru ka senture bakka kanatti ga tariti addibli suma oromo jarma matasa qaba ga fatama matasa qaba kara dubbata daba sanas ibsatanir akka wan oromo ra beknu to kottin dubbachu barbada amni ejeno isaib satejira eddo kanatti wan ta jemnu wan ilalu ra kane egre sabakanaf maltu bua qaba ka jiru ratu yada kenedu inniku mali addibli suma oromo yudrena addibli suma oromo mediali gara gara ti basaniru ipsa gara gara basaniru motumman sunisimmo addibli suma oromo wajjini mari jelqabu isaib sejiraju eddo kanatti wanti golgata ede majuru tokkotu jira inni mayni addibli suma oromo chartera kesati bayin jedam nakanni bawuta sisan ibani rakole wangara gara tinjuchu ammas arara kesa senne jira walina sufne rajidani kallatti gara garadan addibli suma oromo dandan abamsisu daddabani modinomsu barke kamu danda addibli suma oromo ogannisa ke kamu danda jarman ke kamu danda masirna ku anafatis ke kamu dande garu addibli suma oromo dinomsu tu de mature yo amma kasila kastani kabranu jula kasira kase roge yin oromo le wanisanin qamne ra kase ajjecha ofisani rawatanille daba kanatti haqachu yaludan bunaniru kumal mulisa haldure wona addibli suma oromo kana namanyata oyi fakkesani sabota bira ummat oromo ke satti mulisani asini morara si wajjin qamna jedani akka warraksi ummanne karattin kan ummanni addibli suma oromo nana bushu alaban oromo alaba faje addibli suma oromo qabate dabatetu jirata jira kanaf gafino romona karattin kane fimo hasaj rajedanitu wallaman walfakat walbradem senitu ummata go womsufi kani sangar gara majran jechul eddo kanatti wanti taw qabu motumma sana qofamit wantan tajjabu wan hayyota romo manguddo romo abboti bektota romo lenin tajjaba tariti yaada kanarratti oso obbo ibrahim german wangudda kenani nanjalla da malifi galmatokuma jijjo kan geggesa wante fi qamni sun institution romo bakatokotti qaba ani dosanan ilalu barbada tuku barbada kayada kotta kanaf galetti motumma sana qofamitti civil society motumoni motumonnunti biya lita motumonni olla addibli suma oromo wale nagawara kadufne beka umman oromo le beka malif motumma kanarata ka ibangone na fingalu anaftechu ka motumma kanarata ibagodu dabuni maltumulisa ummanni kun motumman kun jijjira makambarbane nagawara kambarbane ka murdisa jechu yo addibli suma oromo eddo kanatti wantununi gamto kon qofalalun qamne yo addibli suma oromo timwarara kanan fedu yo tes mo addibli suma oromo tim fedu jenni agar sisu dandaw qam yergam mo addibli suma oromo ani qopi da jedeti motumman kun rakko sana fi matamata wudandaw qabaychu kan oso him bekin rakko kana kan kesu message ranitu jira mali abile motumma adablen mormitota
maka oromootiin jiran kaayyoo adda bilisummaa oromoo qabaate yoo wal fakkaataa ta'uu baate abaa'o diinomsuun qaban wanti ta'uu qabnu sila kaasaniiru dooktar ibsaanii Itoophiyaa kana deebisanii ijaaranii Itoophiyaa keessatti uummata oromoon milkisaa akka hin argatu taasisuu barbaanna jedhee yoo kaana ta'ee uummanni oromoo jalqaba akka kaampii oromootti cimuu danda'uu qaba. Uummanni oromoo kaampii cimaa hirree qabaatu yoon qabaanne dorgommii keessa soo galame bifa fedheenu yoo dhufe maaltu dhufa jechuudha ammas wayya baamu'amaa deema sagaleen keenya caccabaa deema jechuudha. Isa kana tooftaan kan nutti gargaaramaa jiru sirna wayyaanee qofa soon taane warra oromoo hin taane sirna kaleessaa deebisuu barbaadan bakka garaagaraatti sussuuqamanii jiran akkuma amma haasa'aa turre kanatti isaan kunis akka abaa'oon galee qooda hin fudhanne tattaaffii godhaa jiru jechuudha. Wantoowwan kun hundumtuu walitti dhufaniitu rakkoo danqaa akkasii keessatti kan jirani. Kanaaf akka gama kiyyaanan adda bilisummaa oromoo dabalatee paartileen gurguddoo qabsoo bu'uura biyyattii sanatti dantaa qaban gattaa'anii mootummaan kun wanti uummanni itti walii galuu danda'u qabu sirna siistamii adda wayiin ijaare kanaan deemnee eessayyuu ga'uun hin danda'u. Mootummaan kun jijjiiramee sirna biraa fiduuf immoo kan nutti hin qorrine. Dhaabbileen mormitoota hundumtuu kanarraa qooda fudhatan ta'uu qaba waan ta'eef bakka kanatti mootummaa irratti dhiibbaa godhamuu qaba. Mootummaa irratti dhiibbaa godhamu immoo karaa dippiloomaasii karaa garaagaraa qabsoonis itti fufee uummanni du'aa jira waan ta'eef wanta nama gowwoomsanii tursuutu geggeeffamaa jira waan ta'eef gama kiyyaan akkasitti ilaala kallattii kana kanarraa akka ka'edha rakkoon danqaa ta'ee jiru. Ulfaadhu. Obbo Ibrahim. Waan ammaa goraajiin kanarratti hayyoonni Oromoo maal godhuu qaban? Dhugaasitti yeroo ji'a meeqa hayyoonni Oromoo, beektonni Oromoodha, xiinxaltoonni Oromoodha hedduutu as jidduudha. Moggatti bahee haala deemaa jiru, haala fokkotaa kana ilaalaa jira. Haala fokkotaan kun akka itti fufiinsaan deema taanaan uummata kan miidhama, biyyaatu miidhama, caccabiinsa hamaa turu. Oromoon akka uummatu maqaa baduudhaa turuuf. Kun egaa osoo hayyoonni Oromoo, beektonni Oromoodha, mootummoota alagaa irratti, mootummaa sanarratti dhiibbaa oofuu danda'anii adda bilisummaa Oromoo akkuma jedhame rakkoo qabataan isaanitti dhiibbaa oofuu bakka danda'anitti callisanii taa'uun kun maaliif barbaachisa? Mi maayyirratti isaan ansi kana gara maayyii deemaa jirra waan ta'eef obbo Ibrahim. Baay'ee galatamaa. Oromoon akka jette hayyoon yoo nama dura dubbate dubbi nama duraa fixa yoo nama booda dubbate immoo dubbi nama irraa balleessaa jenna raajuun akka gaariitti lafa kaa'e. Guutumattuu haala yeroo ammaa kana laalchisee uummanni Oromoo takkaawu hayyoonni Oromoo maal godhu qabu? Adda bilisummaa Oromoo taanii eeguu qofaa miti. Adda bilisummaa Oromoo jechuun uummata Oromooti. Adda bilisummaa Oromoo uummata Oromooti. Kan jaaramteen uummata Oromooti. Kan hoogganamaa jirtuun uummata Oromooti. Kan ammoo akeekasii bakkaan gahaa jirtu uummata Oromootiif. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo kana akka gartee biraatti akka addaatti laalanii callisuun barbaachisaa miti. Adda bilisummaa Oromoodha. Eegi jaarmoo uummata Oromoo ta'eef uummata Oromootiif immoo uummanni Oromoo jaarma kana cinaa dhaabbatee gargaaruun isa irra jira jechuun nagaa inni barbaade adeemu. Hayyoo dheertuu irra dalagaa ture, hayyoo dheertuu gaafataa ture, hayyoo dheertuu ibsa adda addaa irra baasaa ture. Takkaa adda bilisummaa Oromoo chaartara keessaa irraa bahee nagaa dubbachuu irraa dhaabbatee hin beeku. Ibsa kennuu irraa dhaabbatee hin beeku. Kanaaf mootummaan Abiisinaa takkaa mootummaan biyya san bulchitu. Gaafii gaarii kenniteef hin beektu lamma. Ammallee gaafii kennaa deebisaa kennaaf hin jirtu jechuudha. Kanaaf hayyoonni maal qabuu qabaa kan jettu irratti deebi'a. Hayyoonni Oromoodhaa dirqama cimaa qabna. Manguddoonni, hayyoonni walumaa galatti namoonni gartee Oromoo kan waa itti dhagamu qabsoo sadarkaa kana geesse bakkaan ga'uudhaaf bakka hundaa dhaabbatanii harka wal qabatanii waan kanarratti ilaalchi cimaa kennanii irratti mari'achuun barbaachisaadha. Eenyu yeroo ammaa tana saayilantti ta'e manatti galaa jira jechuudha. Kun ammoo rakkoo. Kanaafuu akkuma obbo Raajuun reefu jedhetti yeroo ammaa kana keessatti jijoon konfiraansii bal'aa tokko qopheessaa jirti. Konfiraansiin kun maali? Haaluma amma haasawuma kanarratti uummanni Oromoo yeroo ammaa kana keessatti maal godhuu qabaa, maaltu gartee ta'uu qaba kan jiru xinxilarratti eega gartee bal'ifnee xinxille boodas konfiraansiin bal'aan tokko qabachuu qabaan jennu guyyaa 29 fi 30 September irratti qopheessanii DC'tti qopheessaa jirraa jechuudha. Kanaaf koree irratti jira. Maaliif kun maa barbaachise? Adeemsa biyya keessa deemu kana sadarkaa uummanni gartee qooda irraa fudhatuu fi sadarkaa uummanni giddu galeessaa waan kanarratti gartee xiyyeeffatee irratti hojjechuu akka qabu tilmaama lafa kaawwatu waan biraati. Kanaaf bifa olii galaatti hayyoonni fi manguddoonni Oromootiif abbaan gadaa
generally biyya keessaa fi alatti yeroon ammaa tana jaarma siyaasaatiin qabatee jaarma mootummaatiin qabatame maal godhamuu qaba uummanni oromoo waltajjii takka qofarra dhufu qofa rakkoo kanarraa bahuu danda'a jechuudha. Yoo waltajjii takka irra hin jiraanne akkuma kaleessaatti adda bittinnoine diinaaf akka wargartee reegaara keessa baddee waraabessi bakkuma cumaaf facaasetti cumaaf facaataaf jirtu kana ta'uu qaba. Kanaafi mariin cimaan godhamuu qaba adda bilisummaa oromoo gaafii gahaa gaafataa jirti uummanni oromootis adda bilisummaa oromoo cinaa dhaabbate mootummaa kanarra dhiibbaa goodee haqa biyya san keessa qabnuu fi mirga biyya san keessa qabnuu fi gartee jireenya biyya sanii waan qabnuuf jecha biyya san keessatti nagaa buufne akka eenyuutti nagaa biyya san keessa buufne jiraachuudhaaf naga barbaadaa waan jirruuf nagaa inni nuti barbaannu kun ammoo fudhatamuu qaba. Tarbo barbaadan fudhatamuu qaba. Fudhatamuuf ammoo Oromoon bakka jirtuuf irra dalaguu qabdi. Rafuun qabdu haalli jiru haala badaadha. Haala biyya san keessatti Oromoo deebisee haala badaa keessa naqaa deemu waan ta'eef jecha uummanni Oromoo bakka jiru harka wal qabatee tokko ta'ee waltajjii takka irra dhufee waan deemu kana faana bu'ee irratti hojjechuu qaba. Kanaafuu asumaan yaamichi nan goonu konfiraansii sanarratti eenyuun nama Oromootiin banaa waan ta'eef jecha guyyaa sanarratti mariidhaaf qophaa'uudhaaf asumaan yaada gartee yaamicha dabarsaa jechuudha. Galatooma Babraayim itti aanaa Dijiyoo Daamsa cimaan ibsatanii Dr. Ibsaa hayyoota abbootii gadaa biyya jiraniif Oromoon akka Oromootti wal jidduutti araara buusee yoo tokkome malee biyyaa miti Afrikaan bahatu naga hin argattu. Isa jiru kan nuus ni beekna, alagaanis ni beekna, namootu ni beeka. Gaa Oromoon akka Oromootti alagaan eegaa taa'ee daawwatatee Oromoon akka Oromootti. Waldhabii isa jidduu jirtu irraanfatee walitti siqee araara buusuudhaaf maal godhuu qaba? Maal dhaamtan abbootii gadaa biyya jiranii fi hayyootaa fi manguddootaaf Oromoo biyya jiraniif gara maayyee deemaa jirra waan ta'eef Dr. Ibsaa. Tole galatoomii waan duraan dursee waan gabaabduu tokkoon jedha. Amma yeroo mul'atu kana uummanni Oromoo biyya keessa jiru toshee irratti hubachuun irra jiru. Saboonni keessattuu warra Itoophiyaa jedhan kuni isa durii kafaafilee gizaa isa jedhan sun gochaa jiru. Dhaabbilee Oromoo tokko immoo badaadha jedhanii addaan baasaa jiru. Ati jabaadha, inni cimaadha, kun Oromoodhaaf hin ta'u, kun biyya Itoophiyaa suniif ta'a jedhaniiti Oromoo addaan dhiibaa jiru. Miidiyaa tokko tokkos miidiyaa tokko tokko maqaadhaani miidiyaan tokko gaarii ta'aa jira. Miidiyaan tokko immoo maqaayyuu dha'uun barbaadan. Waan Oromoodhaaf dubbatuuf jechaadha. Amma kan kun uummanni Oromoo kan baruun irra jiru eenyu miti Oromoo tokko? Ani dhaabbilee Oromoo tokko kan mormus, kan jibbuu irra jirus, kan jaalatus Oromoo ta'utu irra jira. Isaan unuun iddoo bu'anii jibbuudhaafis unuunis addaan baasuun mirgas hin qabanii uummanni Oromoos kana dhaga'uun irra jira. Dhumarratti nuti tokko, nuti obbolaadha. Dhaabbilee adda addaa haa ta'u malee hundi keenya isaanii an calqaban waa'een Oromooti, mirga Oromoo irratti. Turanii dhuunfaadhaan waa'ee dhuunfaa irratti hunda'anii takka takkaa irraanfatan malee. Nuti Oromoodha. Boru deebinee uuma tokko taa'achaa jira. Wal lolla malee boru deebinee manuma tokkotti galla Oromummaa kana. Uummanni Oromoo sun akkasitti akka fudhatu. Warra kaan akka hin dhageenye. Olola deemamu miidiyaa adda addaa irratti, sooshaal miidiyaa irratti akka hin deemamu, feek niiwusii kana akka hin dhageenye. Jedha. Isa taanee ani warra abbaa gadaatiif kan jechaa jiru, kan ergaa himu, kan hin gorsu ani warra abbaa gadaa duwwaa miti. Warruma dhaabbilee OPDO keessa jiran Oromummaan isaan quuq tokkummaa biyya suniitiif kan isaan quuqoo jiraatanii ABO miti. ABO otoo hin ta'in dhaabbileen Oromoo ishii xinnoon hanumaan qabne nam lama tokko nam sadi keessa kan jirullee yoo duubatti hafe biyya suniif nagaan hin dhufuu hin danda'u. ABO dhiisi. ABO hafnaani naan biyyi sunii ani kanaan duras jedheera. Biyyi sunii nageenya miti. Biyyi sun gara bittinnaa'utti deemaa jiru. Kan hin hafnedha. Anamma karaa dhihaa calqabame, karaa lixaa calqabame, karaa bahaa calqabame gara giddu galeessaatti dhufaa jira. Boruu Finfinneetti dhufa rakkoon amma dhufu kun. Biyyi kun immoo amma she's on crossroad jechaadha. Isa karaa waan xinnoo tokko gara tokkotti qabde iddootti kufuurra jirti amma yeroo kana. Kanaafuu ani jaarsolii biyya jiraniif, abbaa gadaa biyya jiraniif kan jedhu nama itti ilaallatu bira deemaniitiin maalidha? Rakkoon maalidha amma ABO'n biyyatti galee yoo nageenya uume jara wajjin yoo dubbate mootummaa biyya kanaa wajjin nan dubbadha ega jedhee booda
rakkoon biyya sunitti fidu maalidha jedhe haa gaafatu uummanni Oromoos. Abbaan gadaas haa gaafatu. Maali rakkoo kan fidu? Waraana jiru kana dhaabeeni biyya keessatti waraana Oromiyaa ta'ee wayi waraana biyya sunii ta'ee dinangalaa jechaa jira. Rakkoo maal fida kunoo gara meenutti haa Oromummaa waan itti dhagahamuu fi Oromummaa dabarsee Itoophiyummaatti hin kennu waan jedhuu fi rakkoonsa. Kunimmoo borus hafuun irra hin jiru Oromoo qeerroon kan du'esi uummanni Oromoo miliyoonaan kan lakkaa'amu kan duubatti harkifamee qabeenyi isaarraa fudhatames Oromummaadhaaf. Kana gaafachuutu irra jira, hojjechuutu irra jira. Warri OPDO immoo keessa Oromummaan itti quuqqamus immoo maalii fi abaaboon kan hin galle? Rakkoo maal nutti fidaa? Jedhanii gaafachuutu irra jiru. Har'a ofii isaanii qabeenya horachuuf of danda'uuf waa'ee Oromummaan ittiin dhagahamne yoo ta'e homaayyuu gochuu hin danda'an isuma amma jiru kanatti itti fufuu jechaadha. Kanaafuu irratti hojjechuutu irra jira. Oromoon abaaboon biyyattoo gale biyya suniif rakkoo amma keessa jirru hiika malee waan gara badaatti waan fiduu natti hin fakkaatu. Kanaafuu hundi keenya irra jira. Galatoomaa Dr. Kadiida. Obbaamsayyoo mee maaltu furmaata ta'uu qaba jettee akka joornaalistii tokkootti, akka hayyuu tokkootti, akka xiinxalaa siyaasaa tokkootti wanni ati dhaamtu irratti sibiin kanna Obbaamsayyoo. Galatoomii Gammadaa. Dhaamsiin cimaan qabu abbootii gadaadhaa fi san duratti uummata Oromootii fi waa xiqqoo xiqqoo fedha jecha gabaabaa tokko. Qabsoo bilisummaa Oromoo tan waggaa 40 keessatti deemaa jirtu kana keessatti yeroo adda addaa waggaan fi carraan takka irra geenye. Sadarkaa takka irra waggaa geenye walafaan gara gaggaruudhaan karaa qaxxaamura irratti walafaan gara gallee karaarraa wal maysaadhaan munyuqqachaas keessa. Seenaa keessatti wanni agarree yoo jiraate warreen karaa qaxxaamuraa sanirratti afaan gara galanii karaarraa maysuuf yaalii godhan kan karaarraa maysaniis. Booddeen isaanii hongaa walitti maafan qabsoon itti fufaatuma jirti. Har'aan tana ilmi Oromoodha. Xiqqoo dhiichisa keessa jirurraa baqaffatee yaaduu qaba. Oromoon eessatti hoddummaattee jirti? Oromiyaa keessa meeqaatu jira kan biraa? Maa jiraatanii miti rakkanne? Akka namu akka uummata Oromootti jiraachuu mirga namaatti biyyallee yoo taane jiraachuu qaban rakkina irraa hin qabu. Ammoo galaanni irra deemaa jiru kun kan nu fudhatee deemu ta'a. Waan nu keessa jiru hubadda galaana Itoophiyummaa kan deemu ilaalladda. Akkuma harree fuuxiqatti bara dargiidha afaan Oromoo dhabamuudhaaf kan itti tilmaamaa ture. Hadhaan tana dirree bahame. Itoophiyaa oggaa jaan. Itoophiyaa irraa rakkina qabaachuudhaan itti. Itoophiyaan Oromoon keessatti mirgi isiidha maali? Kan jedhu ilmi Oromoo martinuu irraan tana itti qalbifattuu qaba. Abbootiin gadaadhaa irraan tana dirqama seenaatu irra jira. Yeroo nifireefuun tana akkuma Dr. Ibsaan tuqatti jarmoota Oromoo addaan qoqqoodanii tokkoffitti as maxxansanii kan irra guddaadhaa achi moggeessanii xixiqqaalee adda adda jiru fuudhanii alaabaa isaa kan alaabaa biraa baafatee turallee darbi kana jedhanii itti kennanii. Uummatni Oromoo addaan qoqqooduudha. Kan biraa immoo waraanaan itti duulaadha. Maqaa xireessaadha. Mindaa kafalanii fi biyya alaa kanarraa sooshaal miidiyaarra amma jaarmee uummata Oromoo tokko irratti xiyyeeffachiisaadha. Kanoof eessatti nuun deemaa jiru? Bu'aan irraa arkannu maali? Kanaaf jecha adhaan tana abbootiin gadaadhaa, dirqamni seenaadhaa kan irra jiru isin. Mootummaa sanis bulchiinsa Oromiyaa keessaaf fi jaarmoolee Oromoodha. Akka aadaa fi hooda Oromummaatti, akka sirna Oromoodhaatti hordoo dhaabanii walitti yaamanii nageenya fi hegaree Oromiyaatti irratti mari'achiisu yeroo ammaan jira. Galatoomaa. Ulfaadhaa maajii irratti yeroo dheeraa kana kan waliin fudhatanii asitti marii bal'aa kana waliin gaggeessuu keessaniif maqaa taphattoota keenyaatiin kan guddaa isin gargaarudha. Obbo Ahmad Sayyoo, Dr. Ibsaa, Obbo Raajii Guddataa, Obbo Ibrahim Jarmanee, Afeerraa Oromiyaa Niiwuus Neetworkiin isin godha kanarratti xiinxala bal'aa
kapson oromo esati demajira furmani barbachisi homan isa jawrati mari balla no lingotanif ulfada hora bulanis ninja ye galato misute taje galato misute fayade galato galato ma oriwenne ni charakana no kenno kesani Yeah.